Namicha. Qabin jedhe. Waan rakkadhe himadhu. Rakkatte dhageenyeera deengadda. Waan deengadda nutti matte. Nan balleesse bakka waan sana isinitti himachuu. Bakka. Qatte dhiiraa. Mana seeraa deemee nama himachuu nan balleesse. Kabaja ofirraan fuudhinaa. Sinitti himaan jira. Waa maal jee? Manuma seeraa dhaqee himachuu nan balleesse. Maali himatte? Maali? Rakkoo koo waan himachuu. Maali inni rakkochi maali? Fakkeenyaaf. Maali inni rakkochi? Rakkocha dhabneem gaafsa namaa rakkocha bulchaa waan dhabne miti maali? Inni mannee isinittan. Maali risiitii naa kennu didee dhaka? Risiitii naa kennu didee dhaka. Maali Bakka mattan? kanumaaf. Garee ani gama. Maali risiitiin jara kanaa wajjin? Garee ani gama. Inni bida gongora. Maaf waliin Gareen deemuun Waliin dogoggora makina qabu koo adda adda kitti bamacha. Ila gareen deemuun. Dhaabi jedhe. Dhaabi. Fulu nyaa baay'ee baasee murtu. Jabaa mirga qabduma. Bas inda warra auta. Autas. Bas. Anta mate. Bas. Sele se si bokkiti no geerage halko. Bal. Qalal. Sada waltere waltere dalla cebete afu si bete torto. Afu ba. Sele salbo afu salbo. Salbo rafu. Injiraati mala si ke salbo rafu. Waa isa si waa. Bal kun qalal nama. Ase ase Azaamino. Ase Azaamino. Saajin. Azaamino. Achi bas. Maasaraa fi qabattuu irraa baas. Irra bas. Abbaatoo salphisa. Allah. Sila maan jaa oole biyyaanu. Ayo sheeroo kirri gurra dha dha. Ayo gasi. Ayo gadi gadi. Ta ta ta. Taman. Haa nam tokko hin ka'inaa. Haa ammanni taa gimbeel badhu gadi. Ta. Gimbeel badhu taasa. Gimbeel badhu hin jedhe. Gimbeel badhu. Gimbeel badhu. Gimbeel badhu. Woi, wain barbaadudha. Jilbeen badhu jedhe laal. Isii kun waan naana. Waan na. Wallahi viidiyoo kana ilaalee baay'ee garaa na nyaate. Godina Jimmaa aanaa Geeraa keessatti wanti kun kan raawwate. Namni hangam yakka yoo qabaatee jedhe yakka isaatiin jechuudha kallattii ittiin adabamu qabaachuu waan jiru ta'eeti. Akkasitti manguddoo jaarsa biyyaa xiqqeessanii jechuudha. Akkasuma uummata gochuun dhugaa rabbii waan baay'ee nama qaanfachiisudha. Dhaabi. Fulu nyaa baay'ee baasee murtu. Jabaa mirga qabduma. Bas inda warra auta. Autas. Bas. Anta mate. Bas. Sele se si bal. Qalal. Sada waltere waltere dalla cebete afu si bete torto. Ase Azaamino. Saajin. Azaamino. Achi bas. Maasaraa fi qabattuu irraa baas. Irra bas. Asaaminoon ammallee hojii hojjechaa jira jechuudha. Ayo sheeroo kirri gurra dha dha. Ayo gasi. Ayo gadi gadi. Haa nam tokko hin ka'inaa. Haa ammanni taa gimbeel badhu gadi. Ta. Gimbeel badhu taasa. Gimbeel badhu hin jedhe. Gimbeel badhu. Gimbeel badhu. Gimbeel badhu. Woi, wain barbaadudha. Jilbeen badhu jedhe laal. Isii kun waan naana. Waan na. Baay'ee nama qaanfachiisa. Kanarratti garuu waan tokko kan dinqisiifachuu hin dhiifne obboleessa kiyya gurbaa kana jechuudha. Dhugaa rabbii haqa isaa irratti jechuudha. Daba jechuudha Asaaminoon irratti raawwachuuf jedhu. Du'us nan du'a jedhee jechuudha. Osoo jarri dhahi jedhanuu jechuudha akkasitti dhaabbatee fuulduratti morkachuun isaa. Respect bro. Eegeen baati aboo. Ilmi namaa mana hidhaa keessattuu bakka hin taanettu karaa baharaa irrattu akkuma hin feenettu lubbuun namaa taraan jirtu kan uummatni ani kana dhibe aalama taa'u san jara arfan kaasanii dhaabanii aalamni taa'u sun maa ol bahee hirri jechoo baate harka maa ol bahee baasuu baate akka jiru maa lafaa ol ka'ee gizee obboleessa isaa bira diqqeessan. Yoo dhume kuni marti yoo dhume kalaas dhalaqee qaba. Homaa guddoo miti. Akkanatti kopha kophaa baasanii nama keenya nyaatanii siyaasni namni keenya deeggaruuf jala deemullee ana naan galle. Kaleeyyuu duudhaa qabna safuu qabna gizee siyaasni mootummaa tun hin dhumne akkuma itti bullee as geenneentu jira. Akkaataa itti bullee as geenneentu jira. Jarri nun bulchine. Ummata leebaa hattuu maal baratte zulmii baratte qara kalee Oromoon waggaa 800 bar siyaasa mootummaatiin bulee as hin geenne bar. Siyaasa mataa ofiitiin bulee as ga'e. Ummata saree, ummata farshoon bultu, ummata ammas leebaa laal. Kaabinee jechuun yaa obboleessa kee zulmii banii aadam jechuudha. Ummata akka bofaa hattu, ummata akka bofaa summii biifaa deemu. Sariin dantaa mataa ofiitiin malee mootummaan yoom akkana naa ragadi jedheen, yoom akkana naa godhi jedheen. Mootummaan yoo kaayyoo kana qabaate mootummaa maali sareedha innu yoo kaayyoo akkanatti akaakayyuu nama abaabayyuu nama akkana akka xiqqeessu ta'e abbaa isaatii bar adda jaarsi kun abbaa abiyyi kaa du'e isaan rabbi rahmata isaanii haa godhu nama umrii isaaniitii bar akkasitti xiqqeessan kun yoo ilmoo xiqqoo ta'e yoo kuni dhugamatti jara diqqeennaa gabbaa ayya. Abiyyi deeggaruun jaalachuun tokko si jaaladhee jedhee yoo inni harree akka harreetti kasirra fe'atu taate kun gurra namaatiif illee salphinna waan qalbii nama cabsu wallaahi nama boochisa yoo jaarsa kana akkas godhan imimmaantu nama qaba maal jettee ibsatta yaa boo waan amma siyaasa jedhan shane jedhan maal jechuu wayyaanee afoo dhaabataa lolaan turre namni keenya bakka itti dabdetti sariin nurraa achi deemaa jedhee ijoolleen dargaggeessi keenya lolaan turre kun koo ilma keenya ta'ee yoo nun kabanyee maali faayidaan isaa? Kuni salphinna. Seenatti salphinna waan akkanaa jala cadhiftanii ofitti ilaalina. Boru mataa mana keessan tokko tokkoon isin geetti. Dhiirti abboo bar foolisii gabatti illee dhaabdee garaftii bar yoo jarri seera foolisii mamma qawwee fadhaana baattee deemtu tana federaalaayyuu bar ijoolleen teenya darbataa turtee bar humna addaa darbataa turtee bar qeerroon teenya bar waggaa 4 5 dura kutaa mara keessaa gayyaate. Adda ilmaan teenya jedhanii yoo akkana nama gootu. Aboo kuni wallaahi ishee miidha nagaan turaatii yaada walirraa fuudhaa dhiifama garuu waan magubadhe naqaas mata saree. Waan garaa nama nyaata. Kuni waan iyyanii wallaahi iyya maal cadhiftanii wal ilaaltanii miti. Uummanni naannoo sanii gabbahee jara kana yoo seeraaf hin kaleeffanne mootummaan illee beekee yoo jala bu'ee hordofee waan kana hin finne isatu hambatti bobbaase. Qaba gurbaa sana ni badhaafna gurbaan sun shallamamuu qaba. Kan akkatti kaabinee qomasii keessa dhiitte abboo ati anaaf goota. Wallaahi ati naaf goota goota jaarraa haaraa kana keessaatti walumaa galatti. Osoo naa danda'amte siidaan siif dhaaban. Sadugaa rabbi siidaan sii dhaaban. Kaabinee quufte ummata fuuldureetti qomasii keessa dhiituun bar dhiirummaa dabar. Na'latullaa aleek. Kaan calliftee teessi bar. Akka waan isii wayiin tusaateetti callisee taane bar. Hanga abbaan ol kaafamanii abbaan ilmoo faa jira bar. Abbaan kee yeroo ilmoon yooma namni biraa dhiise. Ilmoon yoona achi keessa taa'aara bar. Yeroo akkasitti abbaan salphifaman immoo ilmoon hin taa'aara bar. Badhaadhina. Deemnee deemnee gaamma badhaadhinatti dhumna de. Yaa warra badhaadhina. Isa kana badhaadhinni. Badhaadhinni kana. Balaadhumti maaltu uummata keenyatti bu'eedha bar. Badhaadhina jettanii fudhattanii deemtanii yeroo feetan gabbaaftanii uummata biqiltuu dhaabsiiftan. Yeroo feetan uummata gabbaaftanii hiriira baasiifattan. Uummata hiriira isinii bahu hin kabajjan. Uummata biqiltuu dhaabuuf kabajaan qabdan isin badhaadhina dhugumatti. Isin warra balaa uummatatti hin deemtanii bar. Badhaadhina maaliitii isin warra balaadhaan deemtanii? Isinitti himannaa yaadigii nu wayya bar. Biltsiginnaa hoj afaaniin birqii warra hojiin dargii kan nuti jennu waa malee miti bar. Waa malee miti. Biltsiginnaan afaaniin birqii badhaadhina egeree, badhaadhina bara dhuftuu, badhaadhina bara darbee, badhaadhina akkas ta'ee, badhaadhina akkanatti badhaadhomnee, biqiltuu dhaabnee, bishaan asii akkaata achi murree, laggeen gamaa kana keessa baafnee, jabala gamaaf gamanaa kana walitti qonnee, muka kana akkasitti dhaabnee, qullubbii kana goone, bismillaahi minal badhaadhin akkana bara. Badhaadhina. Badhaadhina abbaa keenya kabajaan qabne, badhaadhina abbaa keenyaan kabajne, badhaadhina akkanatti uummata keessa deddeemtee uummata dhiittuun badhaadhina miti kun balaadha malee na'latullaahi aleeki. Sare. Kana itti badhaadhinaan sidaayyuu dhimma keessan hin qabuuti walumaa galatti kaabinee jimmaan keessa hattuu fi kijibduudha walumaa galatti hunda kee wallaa dhimma sirraa qabu. Tu aleeka sare. Abbaa garaadha. Isin abbaa garaati bar kaabinee jimmaa. Sare. Bulchiinsantii jimmaarraa kaaftee walumaa galatti hunda keetu isaa kee waliin dhimma siin qabu guutummaan guututti hunduma keetu sareedhaati. Qoshaasha. Numaahuu isa kana akkana kana gootanii kaataniiti. Mootummaan akkana ta'e yoo waan bira akka mootummaatti hin bu'inaa kun warra jalooti jettan jaloodhaa fi gubbaadhaa fi hudduu isaa wanni nu gaafachiisu hin jiruuti. Gubbaadhaa yoo tole jalaa itti tola. Walumaa galatti warri waa'ee gubbaatti hin bu'inaa Abiyyiin akkanaa miti Abiyyiin akkanaa miti jettan gubbaadhaa yoo tole jalaa itti tolaati walumaa galatti. Ijji isaan argu jaamaadhaan jaamaa namoonni kan akkanatti biyya keessa kaabineen hudduu keessa nama dhiitti bar hudduu keessa kaabinee wama tokko hin qabne hudduu keessa nama dhiitti bar way billaa way sikkiin way billaan dhabamu way billaa kiisii kaa'atanii ka'anii ittiin deebi'anii galu. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim yaa ummata geeradha. Billaa kiisii kaa'attanii ittiin fudhattanii galtan wallaahi isin adabamuu qabdan mana hidhaa dhaxxanii mana hidhaa ciisuu qabdan. Warri dhaxxanii achitti hirmaattanii kaatanii billaa fudhattanii galtan wallaahi isin mana hidhaatti dhaxxanii adabamuu qabdan. Isin yakkamtoota isin warra seeraan gaafatamuu qabdan. Billaa jechuun kan gaafa rakkinaattiin nama qalan bara. Alhamdulillah. Ituun kaabinee tokko argee qalee wallaahi Allahu ta'ala rabbiin ittiin naa gaafatu. Naa gaafatuun. Kaabinee akkanatti abbaa namaa salphiftu. Kaabinee akkanatti abbaa keessan arrabsite. Kaabinee akkanatti maratte. Kaabinee akkana maratte. Wallaahi ajjeessee ka'ee tanan rabbiin biratti hin gaafatama yoo hin gaafatame illee. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isiinuma isii keessumatti jaarsa mataa harreeti bar kan nama dhiituudhaaf haa luka ol fuutu bar kan luka ol fuuchuutti faa dhuufuu dhuuftu bar. Kaabinee yeroo dargii dalagaa turte. Kaabinee yeroo mallasaa dalagaa turte. Kan luka ol fuutee nama dhiituudhaaf dhuufuu qurgootu. Bara kana bar. Amma namittiin namni sana dhiituudhaaf luka ol fuutee yeroo luka ol fuutu dhuufteetti faa ni dhuufti bar. Luka ol fuuchuudhaaf yeroo jettu jalli gadhiisaadhaaf ur godhaati nama dhiituudhaaf kanatti ta'aaf bar. Kana hunda maaltu godhe? Badhaadhina. Badhaadhinni gaafa dhufu warra dargii keessa dalagaa tures badhaadhina jedhanii as ba'an. Warra yaadii keessa dalagaa ba'anis badhaadhina jedhanii as baasan. Bar badhaadhinni kun numa nuuf ta'e bar. Numa nuuf ta'e bar. Inni mataa harri inni yeroo dargii dalagaa tures badhaadhinni mataa harri as ba'ee badhaadhina jedha bar. Sa yeroo dargii nama garafaa ture. Sa yeroo wayyaanee nama tumaa ture. Sa yeroo wayyaanee nama kolaasaa ture. As deebi'eeti yeroo badhaadhinaa biyyi dhufu anutis badhaadhina. As ba'eeti bar. As ba'ee akka jedha bar. Amma namittiin sun mataan harri. Mee maal lama dhiitti rabbii jiraati. Kana qabanii silaa suufa'anii dhudhuufisanii hudduusii keessa wawwaraananii kaleesii keessaa baasuuf ture isa dhugaa rabbii. Qeeroo akkana miti dubbiin. Yaa qeeroo akkana miti dubbiin. Ofirratti raftanii jirtan ofirratti hin rafinaa. Nama akkanaa kana halkan daffaraa. Halkan daffaraa. Aboo namni maaliif gara jaalmaarrootti deemaa? Aboo namni maaliif gara bosonaatti deemaa? Namni keenya maaliif gara hidhannootti deemaa? Ummanni keenya maaliif biyyaa godaanettanii yaa'ii kaaftanii? Saawud Arabiyaa keessatti mirgi keenya kabajamuu ni deebisanii? Biyya keessattuu abbootiin keenya akka waan biyya Saawudii jiranuuti walumaa galattu. Saawudii maal naa hin ta'u? Saudiin Saudiidha. Biyya jaraa dhufne. Biyya jaraa dhufneeti biyya jaraatti kabajaa dhabnee miti. Biyya Itoophiyaa keessatti abbootiin keenya akka waan godaananii jiraniitti kabajaan qaban. Maal naa himta biyya Saudii? Saudii dhannaa iyyita. Saudii biyya dhaloota sirraa deeminuun jette gali jette Saudiin badiin qabdu bar. Saudiin Saudiidha. Godaanneetti dhufne biyya Itoophiyaarra. Jimmaan keessatti abbootiin keenya akka waan godaananii jiranutti jiran. Waa dubbachuu hin danda'an, waa haasa'uu hin danda'an, yoo waa haasa'an ni rukutamu, ni kabalamu. Mee waan viidiyoon abbaase waan jedhi duubaan hojjetaattu kaabineen Jimmaa. Warri Jimmaa dura isinii mi'an. Abiyyiin kana ol fuutanii mataatti hin baadhatinaa. Abiyyiin kana hin faarsinaa. Abiyyiin kana akkuma Arsiin faarsitutti faarsaa. Abiyyiin kana akkuma Harargeen faarsitutti faarsaa. Abiyyiin kana akkuma Shawaan faarsutti faarsaa. Akkuma kutaan Oromiyaa kan faarsutti faarsaa. Isin Abiyyiin kana waan addaatiin walitti hin jirtanuu. Faaruu Abiyyi kana xiqqeessaa. Yeroo isin akkasitti waan Abiyyi jedhe ituunni gadi ba'an jedhin qorqoddaa baattanii bakkee fiiddan. Qottoo baadhattanii bakkee fiiddan. Arba hojii darba. Hiriirri kaleessa hiriira, arra hiriira, bor iftaan hiriira, iftaan kaleessaa hiriira. Guyyaa hunda akka waan Waaqayyo samaayii keessaa kiiloo 4 gabbayee biyyattii bulchaaruutti Abiyyiin kana waaquma gootanii yeroo hunda hiriira baatan. Gabbarsuu fakkaata. Laa, akkuma kutaan Oromiyaa kaan itti deeman itti deemaa, adda miti keessan. Wanni adda godhameet hin jiruuti. Karaan nu bahee jiru isa yeroo Dargii immoo Xaaliyaaniin maaltu baafte kan Finfinnee keessaa bahee Jimmaan dhaqu. Abiyyi Jimmaa wanni inni addatti godhe hin jiru bar. Numa kaabineen akka waan ummata keenya shallamte, akka waan ummata keenya badhaafte, akka waan ummanni keenya jiruu jannataa jiraataatutti ummata keenya mataa irratti ol baatee dhudhuufti bar kaabineen hattuun. Hattuu haadha keessanii. Saree. Wallaahi wallaahi dhiirrituu jiraatte halkan mana keessanitti deemtee bulchiinsa irraa kaaftee dhukkee isinirraa kaasuu qabdi qeeroo. Halkan bulchiinsa ittiidhaa fi wanni halkan maaliif rafiftan isin? Halkan silaa biyya keessatti shanee jennaan wanni mogga'e jira miti? Jira miti? Erga maqichi kun mogga'uun isaan oollee nama hirriba dhorkaa. Kaabinee hirriba dhorkaa. Bakka argitanitti qawwee isinirraa hiikaa. Lola miti. Silaa biyyattii keessatti nagaan hin jiruumi. Abbootiin keessan Abiyyiin malee Abiyyiin jedhan malee nagayinaa isin warri qeeroodha. Dubbiin dubbii Abiyyi miti. Wanni Abiyyi jedhan tan kan jirtuuti. Lolli lola. Erga lola kaatan dhukkee irraa kaasaa kaabinee ganda keessan keessa jirtu. Halkan dhaqaa mana isiitti rukutaa. Halkan dhakaa guurradhaatii mana isiitti uraa. Yoo manni isii qorqorroo ta'e mukarratti dhaabadhuutii dhakaadhaan diri. Hirriba dhorki. Yeroo isin akkanatti abbaa keessan wanni gootee abbaa keessan arrabsitee wanni gootu ol galtanii mana raftanii sanuyyuu immoo iddee wal ga'ee jirtan bar. Jilbeenfadhu namni lama ni jilbeenfate. Uummanni ni kaan callisee taa'ani bar. Amma as jira abbaadhaan gabees deebi'echi gabees. Kaabinee hattuu haadha keessanii kana isa dhugaa rabbii kaabinee jimma. Wallaahi wallaahi isa dhugaa rabbii. Laalas waliin beeknu nuti an jimmaa miti sinumattu. Kalas maaleesh hin dhufuusi walittis hin dhufnu kaabineen hattuudha warra abbaa garaati wallaahi isin cafaquudha. Billaadhaan hudduu keessan keessa waraanuudha. Isa dhugaa rabbii hin dhufu wan. Laa laa assalaamu alaikum wallaahi kara keessan hin ba'u. Wallaahi garuu kaabinee akkanatti quufte kana guyyaan isaan numa dhufti guyyaan nuti hudduura wal waraanuudhaa teenyu. Garuu billaan gabaarraa gurgurama. Billaan kan inni gurguramuuf ijoollee qeerroo billaan kan inni gurguramuuf ittiin hoolaa qaluuf qofa seetanii baadhatanii deemtan miti qeerroon. Hin dogoggorinaa billaan kan inni uumameef hoolaa qofa qaluu miti bar. Namas hin qalaan billaan gaafa dubbiin jabaatte gaafa roorroon hammaatte billaan namas hin qala horiis hin qala. Wal adda jechuudha. Inni horii qalu xiqqoo ni dheerata. Muka kana dheerata. Xiqqoosi ni wal adda garaagarummaa qaba jechuudha. Billaan inni immoo ittiin nama diran mukti isaa gabaabaa, qarri isaas gabaabaa, xiqqoo ni goobata. Akkatti hudduu keessa keessee gabbaabtu, garaa keessa keessee as baaftu situ beeka. Warri billaa tumu wal adda kaayee tume bar. Isattiin nama waraantus tolchee, sattiin hoolaa qaltus tolchee, gabaarraa gurgurama. Yeroo kaabineedhaan wal bira rattan kiisii keessa kaadhaa dhaqa. Salaamu alaikum. Wallaahi kiisii keessa kaadhuu dhaqa. Kiisii keessa kaatteetuma yoo lee kiisii keessaan fattashama jette wanna jira. Satoo akka wanni billaa wanni kanatti hidhatan luka kanatti hidhatamee deemamu miila kanatti jilbaa gaditti jilba kana biraan sarbaa kanatti hidhatamee deemama bakka jarri fattashuu hin dandeenye. Asitti mudhiitti hin kaattu kiisii keessa hin kaattu. Asitti hidhatteeti billaa kan kee fudhattee bakka wanni hidhatta achitti billaan gaafa dubbiin jabaatte gaafa akkanatti dhiitichoon ka'ee abbaan kee gaafa ni xiqqeeffamee jedhe fuutee dirtaan. Wallaahi maallaan jette jedhi hudduu keessa waraanta bakka meeshaasii kana waraantaan gixxim goote waraaniin a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Kaabinee akkanatti quufte qeeroon jimmaa akkanatti amma ni jireettanii teessanii isa dhugaa rabbii ni jireettanii teessanii ni jireettu ammas ni jireettu jirtuu qeeroo jimmaa jirtuu. Jirra jedhu bar amma hin qaanfatan bar jirra jedhu jirtu miti. Eessa jirtan? Maal godhaatan? Qeerroo Jimmaa jirtu? Jirtu? Jarri yeroo kana waa biraa haasa'u bar. Jarri yeroo kana waa jarris akkuma keenyaatti iyyu bar. Jarris akkuma keenyaatti miidiyaatti ol dhufu bar. Nur kabade bar. Nu warri biyya alaa jiru miidiyaa irraa iyyina. Jarri miidiyaa irraa iyya bar. Garaagarummaa jidduu ga'ee jiru wallaallee bar. Sifir. Sifiratul minal sifir. Zeeratul minal zeeroo. Zeeroon zeeroo. Duwwaan duwwaa. Baadoon baadoo. Isinis akkuma keenyaa miidiyaa irratti ol baatanii nama qeexxan. Subhaanallah. Nu kabade bar. Alalallaa. Numatu kabade bar. Inni Saudii jiru miidiyaa irraa iyya. Inni lafa jiru lafa irraa iyya. Ol bahee miidiyaatti. Inni Ameerikaa jiru Ameerikaadhaa iyya. Nu barkaa bade bar. Eenyumaa haa hojjetu gaamma nu warri biyya alaa jirru warra biyya keessaatiin maa calliftan jenna. Warri kaanis ol ba'aniiti maal wanni kun gaarii miti. Maaliif wanni akkanaa hojjetama jedhanii jedhanii yaa'ii godhan. Eenyutti himnu gaamma namatti himnuu dhabne barre. Hundatu iyya bar. Hundatu iyya eenyutti himamoo dubbiin durkaa bade. Asiin kanatti himutti inni bahee iyya. Amma qeerroon Jimmaa amma gabbaanii iyyan argi. Amma gabbaanii iyyani. Warri biyya keessa jiran amma gabbaanii iyyan. Maaliif jenna nutu iyye. Tuu nuti immoo iyyuu baanne numa callisanii taa'u. Amma immoo dirqama waan ta'eef jaris as baanii iyyu gaam. As baa iyya. Kaabineettii geeraa sana ammas hin ganda siin beektanu. Kaabinee geeraa sana isin amma ganda jalaan beektanu amma warri biyya keessa jirtan. Maaliif halkan rafiftan? Maaliif eda halkan raftee bulti? Maaliif har'a galgala raftee bulti? Maaliif rafiftan? Rafuun qabdu isa dhugaa rabbii jaartii si hammattee rafuun qabdu. Jaartii siitiin wajjin rafuun qabdu. Tuma jaartiin barbaaddu. Tumanni jaartii ofii daffaru. Tuma jarri wal daffaranu halkan dhaxxee dhakaa manatti dubbi goota boo. Yeroo jarri wajjiniin ciifne jedhan guyyaa namaa zabaa yeroo jarri halkan haadha manaa ofii gangalchuudha yeroo jarri miira keessa wal galchan dhakaa fuutee manatti dubbi goota ol fuutee. Kaa ammoo kaan kaane. Yeroo jarri bakkee kana keessa fiiganii deebi'anii ammas ol galan fuutee amma xaphitti goota manatti. Jaarsaaf jaartii walirraa eeguun xiqqoo. Bismillah, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawaasa Oromoo guutuu addunyaa irratti argamtaniif ijoolleen Saudi Arabiyaa nullee garaa nu gubdee haadha abbaan jaraallee hirriba dhabdee waan tahan dhabaniitiin jiran namatti iyyanne mootummaa namaatti iyyanne kanamaa didameemi mootii moototaatti iyyina. Rasuulli keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi du'aa'ii namni fedhe cinqaa fedhe keessa yoo jiraate rakkinna fedhe keessa yoo jiraate rabbiin rakkinna san keessaa isa baasu nuu hima waan taateef du'aa'ii san isinii hima. Viidiyoo kana namni agarte sheer godhi ufii keellee itti fayyadamii rabbi kadhadhu ijoollee saniif akka jarrillee du'aa'ii tana kadhatanii rabbi cinqaa san keessaa isaan baasu jara biraanis gaha an ufii kiyyaa itti fayyadamee osoo namni tokko hin beekne rabbi cinqaa san keessaa nu baase jechuudha. Du'aa'ii tana isinii himna itti fayyadama sheer waliif godha atis ka rakkinni sitti jiru asumaan itti fayyadami. Du'aa'iin maal jettime? لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. وأنا سنين جرو رسولك صلوات ربي وسلامه عليه دائما وأبدا نمني دعائي تنقرأ ركن فيتك كيسا ربي سباس والله دكنا كيسا ربي سفودا بك نمني تكو اتقوبا قمني ربي سفودا نتو نمت افكني موتما اكنا نوغوري اكنا نوغوري جني ربي اندغني نمت اييني وان تاتيف اكا ربي اجوليسان تنقاسن كيسا باسوف دعائي تنتي تكو تكو كينا فيدمو قمنا بري فدا. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الرئيسني ديبيا لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. والله نمني في الإنكا في الإكيسة يو جراتي دعائي تنا يو كأتي أكنت ربي أفيت أفكني دعائي كان يو كأتي ربي إنكا سن كيسا إبان إبتي سباسا إبان إبتي. أمس سنتك جدا لما فا دعائي نبي الله يونس غافا كان بك نمني tokko bira hin jirretti rabbi isaa birmate. Hixaan isatti bu'ee bahara keessatti darbame. Qurxummiin isa liqimsite. Baharri isa nyaate. Dukkana halkaniiti. Dukkana garaa walumaa galatti garaa qurxummii keessaa rabbi addunyaa kanarratti isa deebise. Maal jedhee rabbi kadhate? Maal jedhamee sheek? لا إله إلا أنت سبحانك.